Manziraa tan asittiin tuqaa sin jedhe. Yaa salaam. Manzaraan ta dullootaa fakkaatti firaa dhiisichi kaayinurraa. Maaltu narraa hafe? Bobboonee sin jira ammaan tana wanni narraa hafe hin jiru. Isiirra bareeduun qabaa sin jee. Nama wareessitee maaliin qaraasaa? Manziraa tan asitti tuqaa sin jee. Yaa salaam. Manzaraan ta dullootaa fakkaatti firaa dhiisichi kaayinurraa. Ta dullootaa fakkaatti. Sunumarraatti manguddoo dheefuufu. Ani siifin kanaan duuba siraa bareetti. Atummaan uffadhu. Ammaan hin godhaa miti. Dhugaadhaa asirratti wanti malee bareedu jira. Amma laala bobboneetiin meetiin dawwalamcoo tanaas. Silkiin kaastu silkuma tanan kaastu isiin tuffii akka isiin itti nama tuffattu. Sa'a meeqa guutuu ana isiin tottolfadhee isii taa'ee jira. Isiin ammoo amma sa'a meeqa kaafixxii isiin iftuttoo hojii wanni kanatti silkii kana hunda jalaan kaastu tuffii keessa. Allah. Zanni namatti hin badin. Zanni maal inti badu jira mee osatti amala isii anaa beekaatiiti. Ittiin deebisaa mee. Hin kaastu baa. Ani itti dhiiseetiin isii biraa deemuu ta'a. Sa'a meeqa guutuu silkii isin kaastu nama tuffatti. Yaani ni boonti namni namarraa if guddisu tokko agarte sani isiin amaluma isii raawo amaluma isii raawo akkasiisiin if guddisuu takka agarte if goggoduu takka san qabdi. Amma silkuma hanga kaastu kana hunda jalaan kaastu jechuudha. If goggootii amma Namatti hin badin micoo waa toofaa malti. amaluma isiiti. Zanni itti badutti hin jiru yaa aktii meessu ka anaa isii beekamu akkam hanga isiin nama tuffattu. Nama dhageessu. Duraanuu isiin mootoruma isii shidanii malee eenyu dhirrrrrrrrr. Ammas ittiin deebisaame. Qodhame mee silaa silkii hanga kanaaf gisee diddibattu namni bira kaayeti akkasitti silkii namni itti haajamu itti dawwalus nama jalaa qabaa jechuudha. Isiin ammoo silkuma sanuu nama jalaan qabdu. Anaaf isii hojii deemu deemu nama akka barumsa kana. Hundee geessu dubbii namaa. Silkii barqa dubbiin si kalaas hangasu. Yaa addeeti micoon namaa waan isiin jirtu maaliif beektam zanni hin badinii dilii irraa hin dhiqatin. Saatan ammaan gaara buufattu nan dhageessu. Meetiin dawwala ammasis. Haloo? Hayimaan intalaa silkiin qabdu qoy nama tuffachuun akka kun maali gaa taa'ee seegutu jiru za'a meeqa guutuu za'a fixxee jirti tuffiin tun maali gaa? Maal jechuun maal taate maa adda silaati? Niin kufee eessa kufte? Sagaraa keessatti Ha kunoo micoon namaa ni kufte sagaraa keessa. dandamattee duboo? Laa ilaaha illallah. Duboon man deemna jechuudha aruusa? Hin deemna jechuudha njaa sa'aatii caccabte kamitti deemta gaa? Duboo amaa takka gaarsi dhukkubu jira? Yaa Allah. Khalas sayii ammaan tanaan dhufaame. Anaa dhufee hakamsi keessa inshaallah. Khalas. Settanii siin jechu jiru micoon namaa munkii wayi taatee siin jee oggumee akkasitti himu jira. Si hima moo sitti himu? Sahnaa himtee jirtanii hin beekaa duboo. Nama dhageessu duraanuu. Yaa Rabbi sumaan jarjaruu kana dhiisee zanni nama baduu kana. Jarjara xaabiyaa laaqee daddabi dhidhidhidhidhidhi osoo hin danda'u bara. Mootoruma shidanii malee hin jettu osoo hin danda'u. Halas kana dhiiseetiin jira. Amma mee dhaggeeffadhu hadiisa Abu Hureyraa radiyallahu anhu odeesse. Dhaggeeffadhu ammas xaabiyaa biraa kan laayi. Waaqeetu walaa gorsa keessaan dhagee guyyuutu akkana hin jiru siin jee. Allahu anhu maal jee? نجي أبو هريرة رضي الله عنه حديث نبي خير راودي صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اجتنبوا الظن إن الظن أكذب الحديث سيان رافقادا سيان سن jechoota ittiin kijibaatii amma ati micoo osoo quban qabne waa meeqa gorsa kiyya silaa fudhatte akkanan taatu dubbii namaan dhageessu malee. Isin dhagee ammaan tana likkitti si dhagee leennu duraanii si dhaguu dideetiin xaabiyaa meeqa laaqamee ammas siin dhagee. Wanni mataa na dhukkubsee atumaami. Dubbuma namaan dhageessu mootoromeesii shidanii malee eegattee eegas booda fixattee siin dhageetti, siin dhagee dubbii ta'e inni dhageetti barsanuu. Ganumaa fi ona faayidde gaata amma dilii dhiqadhee rabbi naaf haararmu yaa rabbi astaghfirullah wa atuubu ilayk. Akkasii zannii namatti hin badin. Dhugaa isaatti zanniin tun nama wajji wal naffixi yani nama ofii nama wali aarsiti ee wallaahi. Namni kun mumkin akkana ta'e, mumkin woomaaf qabuu dadhabee, mumkin agartii immoo waan kheyriitti itti yaadi, badara sharrii yaaddu nama tuffateettee yaaddu kanarra waan kheyrii yaaditi, akkasitti dilillee sirratti hin deemtu, nama sanii wajjin illee waliin dhabdanii jechuudha. Zanni nama wajji wal si dhorkiti dhageesse, saniifuu nama wajji akka waliin dhabne waan kheyrii faa agartee mumkin hin dhaqqabini, mumkin silkii kaasuu waan hin dhaqqabiniif wayii godhu jirti, akkana kana faa jettee waan kheyrii yaaduu qabdaa jechuudha. Badala nama tuffatti, namarraa guddistii maarra jettee jechi hunda garagalchitu asii mataa hunda na dhukkubsitu. Saa dhugaa keeti. Ganaatiin deebi'u inshaallah. Silaa duraan na dhageesse amma zannii dila kanaa wajjin seentu. Namni nama dhageeffachuun dura bareedaadha. Aarinis bareedaa miti. Saa dhugaa naanaa tursin dhageeffatin. Ganaa gorsa kan inni dhageessi akka gaariitti hin dhagee khalas inshaallah. Khalas ayyee. Amma mee deemeetiin isii ilaalee dhufaati. Ayyee, deemu dhaqee ilaala. Du'aayii godhifatis inshaallah. Rabbi siraa jaalatu atiisi. Inshaallah rabbi haa fayyisu, du'aayin hin godhaafi. Abshir, yalla. Ammaan tanaan isii bira dhaqee jaahama geessee rabbi haa fayyisu inshaallah. Ayyee nagee alhamdulillah. Rabbi haa qajeelchu inshaallah. Amma nagee ani quraana kiyya qaraame inshaallah, micoo saniifis du'aayin hin godha, rabbi haa fayyisu. Anillee rabbi mataa kana naa fayyisu. الحمد لله رب العالمين على كل حال.